Hayyee, carraa naa kennuu keessaniif ulfaadhaa, galatoomaa. Ustaazota irraa kaasee barattoonni hundinuu baga nagaan dhuftanii isiniin jenna inshaallah. Baga nagaan nu eegdan. Hayyee. Bismillaahi jedhee maqaa Rabbii dursee, alhamdulillaahi shukrii itti aansee, nagaaf rahmata ergamaa aalamaa irratti erga buuse, amma achi darba gara waan dhiheessee. An haa dhufu jenne, keessummoonni martuu nagaan sin gaafadha, isin akkam jirtu? Unkaan danaa martu afaan Amaaraatiin welcome isinin jenne, afaan Faranjiitiin marhaba isinin jenne, afaan Arabaatiin an haa dhufu jenne, afaan Oromootiin an haa dhufu jenne. Allahu Akbar. Baga nuu dhuftanii, kan bahaa fi dhihaa, kan fagoof dhiheenyaa, fataaf irraa jedha bal'aa manni keenyaa, hedduu isin jaalannaa beekaa keessa keenya, waamicha obbolummaa nurraa owwaattanii, kaleessa fagoorraa liinkii yaabbattanii, markaza Umar bin Khattaab keessatti baga nuuf argamtanii. Allahu Akbar. Hunda qopheessinee dhufa teessan eeynaa, keessummoonni hunduu bootaa qaqqabadhaa, nyaannis qophaa'e, harka dhidhiqadhaa, waan feetan ajajaa, arra hundi nurraa nuti qopheessine, waa takka nan bifne dhabnee gallee qofa akka hin dhageenye. Allahu Akbar. Alhamdulillaahi kan arraan nu geesse, umrii teenya keessa barakaa nuuf keessee, guyyaa gaarii kanaan kan waliin nu geesse, niimaa tee yaa Rabbi hin fixu tarreessee, niimaa tee yaa Rabbi hin fixu tarreessee. Obboleettii too qaali yaa Ummu Abdallaa, ukhtii kabajamtuu, baga itti geesse guyyaa seenaa qabu kan taane dagachuu. Quraanni si dhibuus osoo qalbiin cabsin, hojiin madaamiidhaa osoo sin daangeessin, osuma qaraatuu karaatti addaan kutaa, ustaaza na obsi deebi'eetin fixa jettee quraanaaf waa hedduu mudatte, osoo abdiin kutin quraana khattamte, aliif irraa kaatee aliif laamiin baate. Congratulation, baga nuuf gammadde, congra jenneerra, baga nuuf gammadde. Allahu Akbar. Ustaazonni keenya hedduu galatoomaa, nuti isin jaalanna onneerraa dhugumaa, yaa gamtaa jaalalaa ummata tokkummaa, isiniin nu tolte sagantaan eebbaa fi tan fuudhaa heerumaa. Bar isiniin baana gamtaa urwatul ustaa, ummata kabajamaa, galanni keessan yoom himamee dhuma, nuti isin jaalanna onneerraa dhugumaa, umrii nuuf dheeradhaa waggaa kuma kuma. Allahu Akbar. Yanga yammaye. Allahu Akbar. Ustaaza koo qaalii, hedduu galatoomi, galataa siif mala, maalumaan siin jedha, kamtu si madaala, si keessaa na baase dukkana wallaalaa, anatti laffaatee abbaa kiyya caalaa, ifitti na qabde haalaa fi amalaan, akka haadha kootii anaaf garaa laaftee, obsumaa fi gorsaan natti himte waa mara, dogongora kootis irra naaf dabara, kaniin irra deemu na garsiiftee karaa, osoo nan fudhatin galaanni waa maraa, riqicha naaf taate sirraan bahee gala. Takkaa nan ifannee Allahu Akbar. Takkaa nan ifannee ganamaa fi galgala, Rabbi sirraa haa qabu ija hamtuufamaa, hedduun si jaaladha leenca fakkii namaa. Atittuma jirtaa ta'e baachuu gahee, jazaa keen kafalu ayyoomuu dandahee, jannatal firdawsiin Rabbi si haa qananiisu faaliini ol ta'e. Walaloo. عليك يا ربي عليك، عليك يا ربي عليك، si kadhannee mootii olaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. عليك يا ربي عليك، عليك يا ربي عليك، si kadhannee mootii olaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Yaa dukkanaa mana qabriiti, hin bariitu aduun hin dhiiti, si kadhannee mootii olaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Gaafa qabrii galle handhuura dhawaatumaan itti wal guura, salaatumaa gaafa sifaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Tokko guyyaan guyyaa du'aati, guyyaa lahdii gadi bu'aati, guyyaan ruhii jismii godaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Yoomi ayaan hundi bushaayu, guyyaa jismiin namaa xiraayu, nama balfaa gaafas anaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Kuni guyyaan ka awwalaati, hin dubbannaa kan lammaffaati, sun yoo dirree boritti yaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Kan jedhamu guyyaa qiyaamaa, guyyaa naasuu, guyyaa nadaama, gaafa waan hojjanneen dhamaanu, rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu.. Anbiyaalleen achirraan oolu, Awliyaalleen achirraan oolu. Ormi duraa sun gurguddaanu, Rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Sakraan du'aa nama macheessa, osoma laalan baatii keessa. Firriin fayyaa osoo wal'aanu, Rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Gadi kaayan mammaraniiti, biraa galan sabbaraniiti. Waliin bulan niitiif ilmaanu, Rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Jiruun dunaa tuni carraaqa, nun gatinii yawmii firaaqa. Gaafa ka'aan dhuftee ol kaanu, Rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Aleyka yaa Rabbi aleyka, aleyka yaa Rabbi aleyka. Si kadhannee motii ol aanu, Rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Aleyka yaa Rabbi aleyka, aleyka yaa Rabbi aleyka. Si kadhannee motii ol aanu, Rabbiin qabnaa guyyaa lamaanu. Yaa Rabbi bar ati nuuf buufte qur'aana Alhamdulillaahi jenna amma amma Yaa qur'aana Rabbii tolchaa jiruu namaa Yaa kalaama Rabbii sirratti ijaaramte jiruun islaamummaa. Yaa Rabbi yaa mootii erga nuu kannite ni'maa waa hundaati Yaa Rabbi yaa mootii yaa abbaa rahmataa nu godhi mee nutiis nama si sodaatu nama jiruun isaa hunda siif jiraatu. Yaa Qur'aana Rabbii namni si baratee jiruu isaa hunda si keessa laallatee aakhiraa boriitiif sinqii qopheeffatee. Yaa obbaleewwan kiyyaa mee if haa yaadannuu eessatti deemu jirraa eessa deemuu teenyaa jannee haa qorannuu bakki irra jirruu jiruu duniyaati yaa nama dagamee jiruu carraa kanaan carraan kun sin dabriin hojjadhu ammumaan koottaa haa barannuu kalaama Rabbiitii ittiis haa hojjannuu aakhiraa boriitiif ittiis haa hojjannuu aakhiraa. Yaa Qur'aana Rabbii kalaama kaaliqaa hunda of keessaa qabda maaltu si hanqataa? Rahmaan biraa dhufte Rabbi mootiin haqaa situ addaan baasa waan hamaaf waan gaarii xiqqaa fi guddaanis gama isaa gorii irraa waraabbadhu burqaan dhumne baarii. Deemaatii baradhaa bakka jiru dhaqaa sirriitti qabannaan jannata nuun dhaqaa. Beekaan kunoo guutee eessaa qaba dhabaa xiqqaa fi guddaanis barachuudha qaba. Halkanii fi guyyaa ganamaaf galgalaa kottaa haa barannu maaf deemtan halaala. Qur'aanni dawaadha dawaa dhibee hundaa kottuutii baradhu maaliif seenta goda. Yaa samunaa qalbii daawwitii alamaa kan si baratuuf ni laafta ittiin taatu cimaa rahmaan nuuf laaffisii barachuu qur'aanaa mee kottaa hundinuu barachuuf ol kaanaa mee kottaa hundinuu barachuuf ol kaanaa.